في صدرك حرج. دوبا تفسير قرآن جتشادا سورة الأعراف الرجرارة. سورة الأعراف، سورة الأعراف هي سورة السابعة في ترتيب المصحف. سورة تربفة الرد أرقمتو ترتيب مصحف كيستي. والتاسعة وثلاثون في ترتيب النزول. سورة أغرتي صدومي سقلفة الرد أرقمتو ترتيب أغرتي ربي برابو كيستي. نزلت بعد سورة الصاد، نزلت بعد سورة الصاد وقبل سورة الجن. سورة الصاد درت بوته، إيجا سورة الصاد بود بوته عفوا. نزلت نبوت بعد سورة الصاد، إيجا سورة صاد تبوته، وقبل سورة الجن در سورة الجن تبوته. مايكي كيسان جفتا. طيب، وهي 206 آية في عدد المدني، في عدد المدني الأول والثاني والكوفي. أكنجان. وهي 206 آية في عدد المدني الأول والثاني والكوفي. إسين آية إبلما، آية إبلما في آية جها لكوف سور مدينة كدراتي في كبودا كيست اللي أكسم والكوفي كور كوفا كيست اللي إسين تن آية هجناتي جدا، آية هجناتي. أكما سندوبا و205 آية في عدد البصري والشامي. أكسم دوبا آية إبلما في آية شني لكوف سور بصراتي في ور الشامي برت. لكوف سور بصراتي في ور الشامي برت. أكنجا. وهي 3325 كلمة. جتشي سي كيس جرو كلمان سينا جتشانا. جتشي سي كيس جرو جتشاكما سديه في إبا سديه في ديدمي شن. جتشاكما سديه في إبا سديه في ديدمي شن. أكنجان، أكنجان. وسورة الأعراف 14310 حرفا. أكنجا. سورة الأعراف قبين إسيدا تكي حرفين إسي تكي قبين إسيدا قبي كما ديدمي أفوري في لبسته في كدن قبي أغرتي كما كدني أفوريف جتشو كما كدني أفوريف 14000 جت قبي كما كدا أفوري في و300 قبي لبسته في و10 حرفا قبي كدن قبين إسي كيست أرقمتو قبي كما كدني أفوري في قبي لبسته في قبي كدن أكنا. وسميت سورة الأعراف لعدم ورود هذا اللفظ في غيرها. سورة الأعراف جرمتي مقافمتي سورة جوغلا جتشورا تكي سورة غارا جتشورا دوبا وان أغرتي كلفظين تن بكبيرو كيستن أرقمني أعرافين كن إسي كيست ملي بكبيرا كيستن أرقمو. وسماها بعضهم سورة الميقات. أكنا جد اللي وري قريم مقاسة سورة الميقات اللي جاني مقاسا. مالف جنان لاشتمالها على ذكر ميقات موسى عليه السلام. وان أقرتي همتيك أبدو بجتشا دبي ميقات موسى أكنا أفكيست أكنا. وهي سورة مكية. إسينتن سورة مكاتي عدل آياتي أغرتيكا غري آياتواني كيست ملي عدل آيات غري أغرتيكا آياتوان نولكاه ديمو تنملي آيات dhibba fi agartee 67 irraa haga 164 ayata jirtuu fi akkasuma ayata 172 Isiin tun Madiinaadhaa jedhe. Suuraa isiin tun ayatoonni tun haga ayni tun keessa Madiinatti buutee jechuu isaati. Ayanni 164 irraa eegalee haga 167, akkasuma haga dhibbaa fi ammallee 72. Ayanni agartee rakmiin isii 172. Ayanni tunniin agartee ka achi keessatti buute, Madiinatti buute. Ayatoowwan tanniin malee tuuwwan agartee suuraa Makkaati. Isiin suuraa Makkatti buute keessaa dheertuudha jedhan. Suuraa dheertuu Makka buute keessaa tokko jedhamtee lakkaa'amtu. طيب، gama tafsiira dabarra, gama tafsiira Qur'aanatti dabarra duuba. Gama hiikama isiidha jechuudha. Gama hiikama isiidha. طيب، gama hiikama isii dabarra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دوبا ربي سبحانه وتعالى suuraa dheertuu tanaan keessatti aayata jalqabaa kana alif laam miim saad. هذه حروف, isiin tun huruufa muqaxxa'aa jedhamti. Duratti dhufti duuba agartee takka isiitii fi takka alif laam miimitii fi takka hamiimitii fi takka xaahaa. Isiin tunniin huruufa muqaxxa'aa jedhamti. Hiikkaa isiidhaa Rabbii aalamaa malee namni beeku hin jiru jedhan. Hiikkaa kitaaba Rabbii kana ka agartee aalimman ma'anaa isaa beeytu jira, ka aalimman ma'anaa isaa hin beeyne jira. Rabbiin agartee hiikkaa kitaaba isaa kana, kitaaba isaa kana jechaadha, Quraana isaa kana garii ufitti erkise jechaadha. Ma'anaa isaa akka namni tokkollee hin dandeenyetti banaa godhee Rabbiin lafa kaa'e. Ummatuma sahaabaa irraa agartee ka hiikamni isaa kun hin argamin, hin hiikamne jechu. Ma'anaa isaa namni tokkollee hin beeku Rabbii aalamaa malee. Warri ma'anaa itti goona jedhallee ni dogongoree jedhaniin. Kanaafuu isiin tun Rabbumatu ma'anaa isii beeka jedhanii bira dabrutu agartanii karaadha. Waan hin beeynetti seenanii Rabbii wal dhaburra. Akkana duuba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa tanaan keessatti waa hedduu dubbatee duuba Rabbii waan jedhe: كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه. كتاب jechuun هذا كتاب, kun kitaaba. أنزل jechuun ka buufame, إليك gama keetitti, yaa Nabi Muhammadoo, gama keetitti ka buufame. فلا يكن atiin kun hin ta'in, فلا يكن hin ta'in, في صدرك jechuun qoma keetiin keessatti, حرج dhiphinni hin ta'in. فلا يكن hin ta'in, في صدرك qoma keetiin keessatti, حرج dhiphinni hin ta'in jedhe Rabbiin. Dhiphinni akka agartee qoma kan kee keessatti hin argamne jedhe Rabbiin Nabi Muhammadiin. Nutuu gama kan keetitti buuse. Dhiphinni akka qoma kan kee keessatti hin argamne. Maaliidhaaf ummanni na kijibsiisanii akkam ta'aa jedhee Nabi Muhammad dhiphatuu ture. Rabbiin duuba dubbiisan irraa dhoowwe. Abbaan fudhate haa fudhatu, ka dide agartee kaa ofii itti rakkataa. Ati hin dhiphaminiiti, na kijibsiisanii akkamitti geessan jedhiniiti geessi callaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. فلا يكن hin ta'in, في صدرك أي وقلبك jechuu, qalbii keetiin keessatti, حرج dhiphinni hin ta'in, منه jechuun agartee isa kana geessurra, أي من تبليغه خوفا من تكذيب قومك, isaa kana geessurraa agarteen sodaatin ormi kiyya na kijibsiisa jettee qomni keen dhiphatin jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qomni kan keen dhiphatinii. Rabbiin maraani beekare, maraani beekaa, Rabbiin quba qaba duuba. Kanaaf Rabbul Izzati wal Jalaaliin akkana isaan jedha, akkan dhiphannee jedhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Muhammadiin akka dhiphinni tokkolleen sitti hin argamnee jedhaan Rabbiin. Akkatti isaa kana duuba gorsa jechaadha Rabbiin nabii keenya akka inni hin dhiphanne. Akkana jee duuba. فلا يكن akkan taane, في صدرك jechuun qoma keessan, qoma keetiin keessatti, حرج dhiphinni, منه jechuun Qur'aana kana geessurraa. Duuba unzila ilayka litunzira bihi jechu litunzira bihi unzila jechuun qur'aanni kun ni buufame gama keetii yaa nabi Muhammado litunzira bihi akka isaa kanaan dinniintuuf jecha warroota agartee amanuu didan akka isaa kanaan dinniintuuf jecha gama keetii buufame. Wadhikraa ammallee qur'aanni kun ni buufame wadhikraa jechuun gorsaaf jecha buufame lilmu'miniina mu'mintootaaf ummata mu'mintoota agartee ni gorsaa akkana jedhe duuba gorsa ummata mu'mintootaatiif buufame wadhikraa lilmu'miniin wata'iza bihi lmu'miniina bihi akka mu'mintootni agartee ittiin gorfamaniif kanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana kana buuse wadhikraa jechuun agartee gorsaaf buufame lilmu'miniina mu'mintoota takkiyyuu wadhikraa lilmu'miniina bihi akka agartee ummata mu'mintoota ittiin gorsituuf gama keetitti buufame. Ittabi'uu deemaa maa unzila ilaykum waan agartee gama keessan buufame jala deema. Ittabi'uu deemaa maa unzila waan buufame jala deema ilaykum gama keessanitti min rabbikum rabbii keessanirra. Walaa tattabi'uu hin deeminaa min duunihi rabbii asitti awliyaa'a jaalallee jala hin deeminaa jedha rabbiin. Warra jaalallee godhattanii agartee kaa gabbartan san warra san jala hin deeminaa rabbi dhiiftanii jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ittabi'uu ayyuhannaas maa unzila waan gama keessanitti beeksisa godhame jala deemaa yaa nama. Ilaykum jechuun gama keessanitti min rabbikum rabbii keessan bira. Duuba suni maali? Qaceelluma qur'aana keessa jiru kana jala deemaa jedha rabbiin qur'aana rabbiitiin hogganama waahii kanaan wagganama sunnaa nabi Muhammadiin hogganama kana jala deemaa jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walaa tattabi'uu hin deeminaa min duunihi jechuun agartee ey min duunihi min duunillaahi jecha allaha gaditti allaha dhiiftanii hin deeminaa. Walaa tattabi'uu hin deeminaa min duunihi jechuun rabbii asitti takkiyyuu rabbii kana dhiiftanii hin deeminaa. Awliyaa'a jechuun jaalallee jala hin deeminaa. Warra ofii jaalallee godhattanii amrii keessan agartee itti erkiftanii jettan san jala hin deeminaa. Maali sun warra shayxaanatii fi warra kuhaanaati warra ruhbaanatii fi akkasuma warra ahbaaraati. Warroota kanneen irra rabbiin dhoowwu jira. Shayxaana agartee ka karaa isaanii gootuu fi warra kuhaanaa ka waaraagu ka karaa isaanii godhuu fi sheekolee Yahudaa Nasaaraadhaa tadiin rabbii jalliftee himtu warra kana jalan deeminaa jedha rabbiin warra kana jaalalleen isaanii. Warri kun kufritti isaan yaaman shirkitti isaan yaaman warra kana jalan deeminaa jedhe rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata kana irraa dhoowwe. Walaa tattabi'u jedhe rabbiin min duuni diinillaahi diinii rabbii kana asitti diinii biroo jalan deemina diinii agartee baaxilaan isaan diinii isinii godhan jalan deeminaa jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qaliilan wama xiqqashoodha jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maa tadhakkaruuna wanni isin gorfamtan silaayyuu homa xiqqoodha jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kana jechuun homa xiqqoodha jechuun rabbii kun duuba xiqqeen agarsiisee homaan jiran jechuudha jedhan duuba. Homaa imaanni keessan hin jiru jechuu walumaa galatti. Qaliilan maa tadhakkaruuna homa xiqqashoodha wanni isin gorfamtan jechuun inumaan gorfamtan jechuudha jedhan ma'anan. Wakam hangam hangam hedduudha min qaryatin jechuu warra gandaa irraa ahlaknaahaa isiisan ka halaayne warra gandaa san. Fajaa'ahaa isiisanitti ka dhufe jechaadha ba'asunaa jechuun agartee ey azaabunaa qixaanni kenna bayaatan jechuun halkan keessatti ka itti dhufe ka halkan keessatti itti dhufe jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hangam hangam hedduudha jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ka azaabni kenna halkaniin keessatti itti dhufe. Bayaatan jechuun ey haala kawnihim baa'itiina haala isaan agartee ka halkanitti seenoo ta'aniin duuba isaanii halkan keessa jiru ka itti dhufe duuba. Aw hum qaa'iluuna ey aw haalata kawnihim qaa'iliina takkiyyuu haala isaan qeelullaa rafoo ta'aniin ka isaanitti dhufe hangam hangam hedduudha. Akkana jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wakam hangam hangam min qaryatin jechuu warra gandaa irraa hedduudha. Ahlaknaahaa ka isiisan halaayne fajaa'ahaa isiisanitti ka dhufe ba'asunaa jechuun azaabni kenna bayaatan jechuun haala kawnihi baa'itiina jechaadha haala isaan agartanii halkanitti seenoo ta'aniin. Aw hum qaa'iluuna takkiyyuu haala isaan agartee ka qeeylullaa rafoo ta'aniin ka azaabni kenna isaanitti dhufe hangam hangamii hedduudha jedhe. Isaanii halkan hirriba keessa jiru Rabbiin ummata hedduu halaake. Isaanii qaylullaa guyyaan rafutti jirullee Rabbiin ummata hedduu halaake. Akkana jedha Rabbiin. Famaa kaana waan taane da'awaahum iyyannaan isaanii takkii kadhaan isaanii idh yeroo jaa'ahum isaanitti dhufe ba'asunaa jechuun agartee azaabni kenna illaa an qaaluu jechuu malee jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yeroo ibiddi kenna isaanitti dhufe ibidda kenna argan akkana jedhanii jedha. Akkam jedhan? Illaa an qaaluu jechuu malee hin taane innaa kunnaa zaalimiin nutu agartee kaa warra lubbuu ofii miidhee numatu lubbuu teenna miidhee kanaaf Rabbiin agartee subhaanahu wa ta'ala balaa kan nu buusee jedha. So addunyaa gubbaa jiranuu aqarraran hin ibsanii waakkatanii. Kana jedha Rabbul Izzati wal Jalaali hin ibsanii waakkatanii. Falanas'alanna wa izzatii wa jalaalii jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guddinna kiyyatti kakadheeti akkasuma jabeenna kiyyatti kakadheeti jedha Rabbul Izzati wal Jalaaliin waan ufii fedheen kakataa duuba agartee ni odeessinaa jedhe isaan kana. Ee Rabbiin agartee waan fedheen kakata akkuma asiin durallee agartee ayata hedduu keessatti nuu kakataa dhufe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkana jedha Rabbul Izzati wal Jalaaliin. Orma tokko yeroo isaan dadhabsiisaniitiin hin jedhan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkuma kanatti dalaga. Duuba Rabbiin waan jedhu warroota agartee kaa kijibsiisan kana Rabbul Izzati wal Jalaaliin ولنسألن المرسلين دوب ربي وانجلو فلنسألن الذين أرسل إليهم فلنسألن والله نقافنا الذين سانوان أرسل إليهم كم إسانة ترجمون قد من نقافنا إيه نسون أمة أمة ربي نقافنا جد إيه أمة أنبيون ترجمن كان نقافنا جد أمة أنبيون ترجمن كان نقافنا جد ربي الذين أرسل إليهم أي الأمم التي أرسلت إليهم الرسل جتشا جميعا في مواقيت الحساب يوم القيامة. وياك يا ما كيست ربي سبحانه وتعالى ور أنبيوت إرجع كان نقافة رب العزة والجلال نقافة دوب إسانك دوب ربي وانجلو فلنسألن جتشونا قرتي وعزتي وجلالي جبينك يكا كدي قدنك يكا كدي فلنسألن جتشون نقافن الذين سانوان أرسل إليهم كم سانت ترجون قدامي أمة نقافن ناجد ولنسألن والله أما اللي أقرتي تكيو وعزتي وجلالي جبينك يكا كدي قدنك يكا كدي نقافن ناجد ربي أما اللي المرسلين جتشون إرجول اللي نقافن ناجد ورد إرجني كان اللي فلنقصن والله ني أديسنا جر عليهم إسان رتب علم جتشون بكم سان أديسنا جر إني بينا بكم سان أديسنا جر بكم سان إسانهم ناجد ربي سبحانه وتعالى beekumsaan isaanii himna. Falanaqussanna alayhim biilmin jedhe. Ay falanukbirannahum hiina sakatuu anil jawaabi bimaa fa'aluu fi dunyaa ikhbaaran naashi'an an ilmi wa yaqiinin jedhe Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Isaaniif odeessinaa jedha yeroo isaan cal'isan jawaabarraa waan isaan dalagan addunyaa keessatti yaqiinaan agartee beekumsa guutuu qabnaa saniiniin agartee ka isaan kanaa ibsina jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walanas'alanna jechuun agartee kaani gaafanna almursaliin ergoolillee falanaqussanna ni odeessina wallaahi falanaqussanna alayhim biilmin jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Falanaqussanna ni odeessinaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ni odeessinaa. فلنقصن على الرسل جتشو الغوري رتني أديسنا وعلى أقوامهم الذين أرسلوا إليهم دوبا قومي إساني رت اللين أديسنا ور أغرتيكا إساني ترجم ساني رت شوفا وان جدو إساني ترجم ربهما فلنقصن أديسنا عليهم جتشون إساني رت بعلم بكم سان وما كنا نتين كني وانتاني غائبين جتون فقاتو وانتاني جدو بيساني راكوبا كمنا والوزن جتون أغرتي مدالي قيا قياما كيست أرقمات إسن والوزن جتون مدالي يومئذ قيا سنين كيست قيا قياما سنين كيست كائن أرقما راجل الحق جتون أغرتي لقمان أرقما راجل إيه الحق الوزن الحق جتون أغرتي كا صفة أغرتي وزني سنيتي الحق رقمان أغرتي أرقمان راجي ربي سبحانه وتعالى ثابت يجو. فمن ثقلت نمتجان الفات موازينه مدال خير إساء فأولئك أرمس هم المفلحون إسانمت أرم ملكاو راجي ربي سبحانه وتعالى. ويا مدال خير تفشري أغرتي كمدال مسن ويا سنين كيستي وروني أغرتي مدال خير إساني إساني ألفات. فمن ثقلت نمتجان الفات موازينه مدال خير إساء فأولئك أرمس هم المفلحون إسانمت أرم ملكاو راجي ربي سبحانه وتعالى. ومن خفت نمتجانا فلتمو موازينه مدال شر إساء مدال خير إساء عفوا. ومن خفت يجون نمتجانا فلت موازينه مدال خير إساء كجلهم فلت فأولئك أرمس الذين إسانوا ونخسروا جتون هم جسني ربي سبحانه وتعالى أنفسهم جتون لبوان إساني ورينهم جسني بما كانوا بآياتنا يظلمون بما كانوا بسبب ما كانوا سابوان تأنيت بجتة بآياتنا آياتوان تأنيت يظلمون كميدا وان تأنيب جتة أغرتيكا قياسا إن كيست ورلبو في من إرها تأنيج. فأولئك أرمس الذين إسانوا وانكسروا هم جسن أنفسهم لبوان إساني بما كانوا بآياتنا يظلمون وان أغرتي آياتوان تأنيت كميدا تأني في اتكفراني جتة. ولقد رقمت مكناكم إسني كناه مجيسني جرا في الأرض جتون دتشي تنان كيست إسني مجيسني جرا ربي سبحانه وتعالى. إيه دتشين تنونغان غلطو كاكون ونمان ديمتي إيه نتنو مجيس رب العزة والجلال تنو مجيس دوبا. إيه رب العزة والجلال تنو مجيس إتشارا دتشي تنقبا كديمنو كانو لافسه ربي كينا نونغان غلطو تنجرتو دوبا. إيه ربي نكنا جي لقد مكناكم يا بني آدم في الأرض أكنا جي ربي سبحانه وتعالى. إيه أكنا جل رب العزة والجلال. ولقد مكناكم ولقد جتون كنا غرتيكا لقدين كني كاكودا ربي سبحانه وتعالى وانجل وعزتي وجلالي جبينك يكا كد قدنك يكا كد لقد مكناكم نقمت سنين جيسني جرا يا بني آدم جتو معنا سنين جيسني جرا يا لمان آدم في الأرض دتشي تنان كيست مالته قبتو akka dachii tana keessa qubattan isinii mijjeessinee jirraa jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. ولقد dhugumatti takkiyyuu wa izzatii wa jalaalii laqad makkannaakum dhugumatti isinii mijjeessinee jira fil ardi dachii tanaan keessatti. وجعلنا لكم isinii kana goonee jirra وجعلنا goonee jirra لكم isinii kanaaf fiihaa dachii tanaan keessatti macaayisha jechuun agartee waan ittiin jiraattan isinii goonee jirra. Dachi matanarraa qotatanii jiraatu jiran qaliilan wama xiqqashoodhaa jedhe kanumaan waliinuu ما تشكرون ونس ربي كيسان غلطون فتنو ما تكشور أجل. ولقد رقمت خلقناكم سني كان أمني جرا يا بني آدم أبا كيسان آدمين بان ربين. ولقد رقمت خلقناكم سني كان أمني جراج ثم صورناكم إيغانا إسن فوتو سني جراج إيه بفسني غوني سورة إسني غوني. ثم قلنا للملائكة إيغانا ملائكة أن جنج اسجدوا سجودا جنين لآدم آدمي كان فسجدوني سجودا إلا إبليس إبليس ملج لكن أكنها جن إلا أنكم منقطع جنة إبليس إبليس ملئ لم يكن إني كن إنتاني من الساجدين جتشو ورا أغرتي سجود رانتاني ندد ندد دوب ربي في سجود نبينا آدم في سجود ندد إبليس كن قال نجي رب العزة والجلال ما منعك مال تسدوي ألا تسجد يجون أغرتي سجود الأبو مال تسدوي إذ أمرتك يرو أنسي أججين كيسة تجئ ربي سبحانه وتعالى. إبليس نبينا آدم سجود جنان ندد ملائكة سجودني. قال نجد إبليس أنا كانت خير الرجال منه إسرة خلقتني أنا كان نأمت من نار بالدر أنا أمت وخلقته إسا كان نأمت من طين بيرا أمت. إيه دوكي بردودا أغرتيكا ولدت دويتي بيي أدى أدى ولف فوتي سنرى إسا أمت أنا إموتو أغرتيكا بلبل بالدر أنا أمت أنا الدرجة كبا كمت ساب الجرائد إسا كان نابجتشو كما مالي دري نما حاسدما إيغالي نمني بوني إسا كان جان akkasuma namni qiyaasa fudhatee qiyaasa keessatti dogongorelleen isa jedhan qiyaasni isaa kun dogongora jedhan ulamaa'iin maaliif jennaan biyyee fi ibidda yoo wal cinaa qaban biyyeetu irra faayidaa qabaa jedhan waa biqilchitii waa hedduu namni ittiin jiraachuudhaaf biyyeetu irra faayidaa qaba akkuma san biyyee fi ibiddi osoo ka wal loltu taate eenyutu hinjifata jennaan biyyee bordoota kana hinjifataa jedhan biyyee bordoota kana agartee kaa jiidhaa kana yoo dhufee irra ga'ee ibiddi ni dhaama hin danda'u duuba. Inni immoo irra darajaa qabaa taa'uuf godhe duuba. Qaala ni jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fahbit bu'i. Minhaa jechuun jannatattii tanarraa bu'i jedhe Rabbiin. Rabbiin jannata keessa isa kaa ilaal. Qiiliidhatti samiirraa bu'i jechaallee ni jira samii jechaan. Famaa yakuunu laka si'ii kanaaf hin ta'u yaa Ibliis an tatakabbara jechuun ati boonuun fiihaa jechuun jannata tanaan keessatti. Fakhruj bahi innaka atiin kun min assaagiriina jechuun warra xiqqaatirraa bahi jedheen duuba as qubachuun siif hin ta'u jedheen Rabbul Izzati wal Jalaaliin. Allahu akbar. Hin baase duuba Rabbiin achirraa isa baase. Qaallichi qaallicha bade jechaadha. Nama agartee bade jechaadha duuba agartee Ibliisiin kun. Ni boona duuba. Boonni nama galaafata. Boonni nama galaafata. Namni booyu nama namni boonu nama booyu hin ga'u jette Oromoonu. Ammallee qiyaasa hamaa fudhate duuba. Qiyaasa fokkataa fudhate duuba. Khalaqtahu min xiinin jedhe. Isaa kan agartee biyyarraa uumte ana immootu agartee kaa waan san caalurraa na uumte jedheeti qiyaasa fudhate Ibliis jechuu duuba. Qiyaasa fudhate duuba. Famaa yakuunu laka jedhee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. As keessa teettee boonuun siif hin barbaadamu bu'i jedheen duuba Rabbiillee. Fakhruj innaka min assaagiriina jedheen. Bahi jedheen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ganda kanarra. Fahabit minha. Sababa agartee ka Rabbi tole jechuu keetiitiif jecha bu'i jedheen Rabbiin asirra. Bisababi isyaanika li'amri wa khuruujika an xaa'ati ihbit jedheen Rabbi subhaanahu wa ta'ala bu'i jedheen. Wa anzil min aljannaa jedheen. Qiila min assamaawaati ila al-ardi illee inuma jedhan. Duuba famaa yakuunu laka si'ii kanaaf hin ta'u jedheen Rabbiin subhaanahu wa ta'ala as keessa deddeemtee bobboonuun bu'i jedheen as keessaa gadi. Bu'i jedheen. Qaala ni jedhe Ibliis bakka silaa agartee yaa Rabbi naa araarami jedhee Rabbitti booyu. Waan jedhe duuba anzirnii boodana aansi ilaa yawmi yub'athuun haga guyyaa kaafamaatitti boodana aansi jedhe Rabbul Izzati wal Jalaali. Haga guyyaan kaafamaa gahutti boodana aansi. Duuba Rabbii waan jedheen qaala ni jedhe Rabbul Izzati wal Jalaaliin innaka atiin kun min almunzariina warra booda'aan irraa bu'i jedheen. Inni booda'aanuu kana silaa ka inni gaafate haga guyyaa qiyaaman dhuftee qiyaaman buutee ummanni dhumee eegasanii agartee ka afuuffin lammataa godhamee qabri irraa namni kaafamee fuulduree Rabbii dhufu haga gaafa sanii gaafate inni Rabbii isaa. Rabbiin immoo haga afuuffii duraa callaa hayyameef. Haga afuuffii duraa. Afuuffii duraa callaa hayyameef. Haga afuuffii duraa jechaadha qiyaamaa ta agartee dhuman san jechuu. Haga isiidhaa hayyameef ta jalqabaa san. Afuuffii jalqabaa. Malee haga afuuffii lammataa jiraatuu fedhe inni haga sin dide Rabbiin. Duuba qaala ni jedhe duuba anzirnii boodana aansi ilaa yawmi yub'athuun qaala innaka min almunzariin akkana jedhe Rabbiin. Innaka min almunzariin. Innaka min almunzariin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan inni kadhate guutullee kennuufii dhabu in kenneef duuba. Innaka min almunziriina akkana jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Munzariina duuba Rabbiin haga guyyaa qiyaamaa afuuffii lammataa jedhanii. Afuuffii lammataa. Haga afuuffii lammataa Rabbiin hayyameef. Qaala ni jedhe fabimaa aghwaytanii sababaa waan ati na jallabteetiif jecha yaa Rabbi la aqa'udanna aniin kun nin taa'a jedhe. Bakka silaa na qaceelchi jedhee Rabbii isaa kadhatu bakka silaa na qaceelchi jedhee Rabbii isaa kadhatu duuba Ibliis dubbii biraatiin gad dhufe. Dubbii biraatiin ka dhufe. Hin kakateeyyu bara. Dubbii jabduun gad dhufe duuba. Wanni banii Aadam ilaa har'aa akkana godhutti jiru waan gaafsan inni kunoo Rabbi fuuldura dhaabbatee dubbate. Fabimaa aghwaytanii wa adlaltanii jechu. Ay fasababi igwaa'ika wa idlaalika iyyaaya yaa Rabbi. Liajli Aadama wa zurriyyatihi aqsamu laka biqawlii la'aqa'udanna akkana je'een duba Rabbii isaati. Yaa Rabbi, sababaa ati na jallifteef jecha, Aadamiif jecha, Aadamiif jecha agartee sababaa ati agartee akkana na jallifteef, Aadamiif ilmaan isaatiif aniin kun nin taa'a, isaan kanaaf nin taa'a jedhe. Ilmaan Aadam kanaaf nin taa'a jedhe. Siraaxaka almustaqiima, karaa diriiraa irra taa'a jedhe. Karaa diriiraa gubbaa taa'ee isaan eegaa jedhe isaan jallisuudhaaf. Waan ajaa'ibaa dubbate, hin kakate duuba. Duba waan jedhe Ibliis, waan jedhe Rabbii isaatitti kakatee, qaala ni jedhe, fabimaa aghwaytanii, duuba sababaa ati na jallifteef jecha yaa Rabbi siifin kakadha, la'aqa'udanna aniin kun nin taa'a, lahum isaaniif nin taa'a, banii Aadam kanaaf, siraaxaka jechuun karaa kan kee, almustaqiima diriiraa irran taa'a jedhe. Summa eegasanii la'aatiyannahum isaan kanatti ni dhufa, ummata banii Aadam jedhamu kanatti ni dhufa, ilmaan isaa kanatti. Summa eegasanii la'aatiyannahum isaan kanatti ni dhufa, min bayni aydiihim jihaa fuunduree isaanitti isaanitti dhufa, fuunduree isaanittiin isaanitti dhufaa jedhe. Maal godhuudhaaf? Shakkii isaanitti naqa jechuu, bir'aa isaanitti naqaa jedhe. Min bayni aydiin kun shakkii agartee alaamaa qiyaamaadhaa fuundura agartee kaa keessatti qiyaamaa tana ka Rabbiin agartee duutanii ni kaafamtan jedhu kana, dubbii kana keessatti isaan shakkisiisaa jedhe, shakkii itti naqaa jedhe. Du'anii kaafamuun ni jirti jedhanii akka isaan shakkan akkas isaan godhaa jedhe. Laal waan inni agartee ka itti jiru, qawmiin hedduun kanumaan agartee ka imtihaana ta'u jirti. Min bayni aydiihim jechuun jihaa fuuldura isaaniitiin itti dhufa jechuun shakkiidhaan itti dhufaa jedhe agartee amrii akiraadhaa keessatti. Akiraan agartee fuulduree kenna jirtii mire, waan ganaa dhufu amrii akiraa kana keessatti isaan shakkisiisaa jedhe. Wamina khalfihim jihaa duyda duubbee isaaniitiin itti dhufaa jedhe, duyda duuban itti dhufaa jedhe. Duuba addunyaa isaan jaalachiisee akka waan keessaan deemne namni cufti busy busy jedhaa fiigaa jedhe. Waan har'a addunyaan itti jirtu laal, waan har'a addunyaan itti jirtu laal. Eenyu akkana dalaguu jira? Abbaa murrooti. Sa'aa 24 namni waan biraa dhiisii salaata dadhabne ka jedhu amma hisaaban qabu. Alamu duniyaa har'aa laalime. Sa'atii salaataa hin qabnu, yoo akkanas salaanne ni ta'a, walirra qabnee salaata shanan galgala yoo galle, yoo akkas goone ni danda'ama, yookaan hojiirraa nu ari'ani, hojitti jirra, sa'a akkasii hin dhaqqabu, makiinaa keessa salaata, yeroo cufa salaanni akkana agartee akkana narra dabra, akkana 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 waan haasawan kana laali. Gaafa san Rabbiif agartee baallama seene shayxaanni. Waan jedhe duuba kanarra isaanii ta'a jedhe, amrii akiraa keessatti isaan shakkisiisaa jedhe. Wamin khalfihim jechuun agartee dunyaadhaa jedhan, addunyaa tana keessatti jaalala addunyaadhaa, ridaa dunyaadhaa isaanii kennaa jedhe. Namni addunyaa tana jaalatee akka waan isii keessaa hin deemnetitti isii tanaaf carraaqa, gabricha dunyaadhaa ta'e amrii akiraadhaa dhiisee jechuudha. Najjinaa minhu. Waan inni itti namaan jiru laa. Jaalala dunyaadhaa itti naqaa jedhe bar. Jaalala duniyaadhaa itti naqaa. Ridaa duniyaadhaa itti naqaa. Akka kana isaanitti dalagaa jedhe. Ay la'uraggibannahum fi dunyaa jedhe bar. Wa'uzayyinannahaa lahum bi'annahaa laa tafnaa. Akkana jedhe. Nin jaalachiisaa jedhe duniyaa tana. Nin bareechafii jedhe duniyaa tana. Akka waan isiin hin dhumneetitti. Wa'aamurannahum biljam'i lahaa jedhe. Nin ajajaa jedhe akka isii tana walitti qaban. Gamaa gamana fiiganii. Walman'i walbukhli walfasaadi. Ammallee akka isii tana dhoowwatan, akka isii tana irratti bakila ta'an, akka isii tanaan fasaada dalagan. Gara masjiidatiin deemuu didanii, amrii kayrii keessatti baasuu didanii, gara agartee ka mana daansititti, mana farshootitti, mana zinaatitti akka isaan gadi naqan akkana goosisaa jedhe. Dunyama walii qaban tanaayyuu akkanatti dalagaa jedha bar shayxaan. Ma'anaa kana of keessaa qaba jedhan ulamaa'in. Duuba akkatti isaan kana hawwii akkanaa kana itti naqeeti bifa kanaan agartee isaan shaagalaa jedha. Wa'an aymaanihim jihaa mirga isaaniitiin itti dhufaa jee ammallee kallattii mirgaatiin. Kallattii mirgaatiin itti dhufuun akkam? Wala ushabbihanna alayhim amra diinihim. Irratti wal fakkeessaa jedhe, amrii diinii isaanii harkaa walitti laaqaa jedhe. Akka addaan baafatu iyyuu isaan hin beeyne. Wa amna'annahum min alhasanaati, hujii gaggaarii irraa isaan dhoowwaa jedhe. Calliseetumaan agartee ka amma walitti qabadhee, dunyaa tana agartee ka dalagadhee, eegasanii agartee ka maziida ijaaree, saahiba maziidaa ta'ee, akkana ta'ee, akkana ta'ee jedhee, ka namni hamilee dheerataa oolu kana. Takkiyyuu agartee ka amrii diinii harkaa wal fakkeessee, akkana godhurra akkana godhuu si wayya, akkana godhurra akkana godhuu si wayya jedhee, amrii diinii kana karaa keeydiitti fakkeessee harkaa walitti laaqa. Harkaa walitti laaqa duuba. Waan shamaa'ilihim, ammallee kallattii bitaa isaaniitiin isaanii dhufaa jedhe. Ey wala uzayyinanna lahum alma'aasi, karaa maasiyaa kana isaaniif midhaayisaa jedhe, isaaniif bareechaa jedhe duuba. Karaa maasiyaa kana isaaniif bareechaa jedhe. وآمرنهم بالسيئات، قال الطبري أكنج دوبا أكنج معناه معنى كناج لآتينهم من جميع وجوه الحق والباطل فأسدنهم عن الحق. أكنج أغرتي طبري معنى كنا أغرتي اتلوفي كرا شوفان، اتلوفي karaa agartee cufaan itti dhufee, karaa haqaatiif karaa baaxilaatiin eeganaa karaa haqaa sanirraa isaan qaba. Wa ahsananna lahum albaaxila jedhe. Bifa kanaan agartee ka isaan kana shaagala jedhe duuba. Bifa kanaan isaan kana shaagala. Banii aadam tan akkana dhukkee itti kaasa jedhe shaytaan. Dhukkee itti kaasa jedhe duuba. Waan jedheen bar Rabbi dura dhaabbatee, walaa tajiduun gartu yaa Rabbi aktarahum, irra hedduu isaanii, shaakiriin akka si galatoonfatan hin gartuu jedheen. Eegan akkanatti dalage, achi booda warra si galatoonfatu hin gartuu jedheen duuba. Warra si komataa deemu malee, ka si'ii kana hin dhageenye malee, ka si'ii kana qaaliin goone malee, ka si'ii kana tole hin jenne malee. Dhuga hin gartuu har'aan kana duuba waan shaytaanni godhu. Harkaa walitti laaqee dhiiraa dubartii kana mara, dhiirti agartee ka dubartii taatee, dubartiin dhiira taatee, zaman har'aa kanaan keessatti. Ijoollema muslimaa laalime, waan isaan harka guuratanii deeman. Gurra uratanii akka dubartiidha. Gurra isaaniitti agartee waan adda addaa naqatanii, mormatti agartee callee dubartiin kaayattu kaayatanii, qaama of jijjiiranii, addunyaa har'aa waan isin keessa jirtu. Takaafiraa waan irraa dubbatanuu hin qabdu, ijoollee muslimaatu dadhabanii. Dubartiin agartee kaa nyaara haadattee, ilkee qorattee, rifeensa agartee kaa rifeensa isiidhaa hin ta'in fuutee ufitti gootee, kaan taatee, kaan taatee, kaan taatee, waan Rabbiin hin jaalanne, ka jannataa mishurukkaa jannataatu ittiin hin argatan nabiin kenna jedhe mara keessa seenanii. Eenyu midhaayisee bakka kanatti? Kun waan inni gaafa san dubbate. Akkanan godhee karaa irraa baasaa jedhe. Argatere bakkaan gayateree fedhinnaa isaa. Duuba akkana jedhee Rabbii isaatiin dubbate gaafa san. Qaala, ni jedhe Rabbul Izzati wal Jalaaliin, ukhruj, bu'i. Minhaa jechuun asirraa bu'i. Bu'i jedheen. As keessa teettee agartee kaa eega qaalii kiyya didde, as keessa teettee agartee boonuun siif hin ta'u. Mad'uuman ay bima'anaa madmuuman jechuun arrabsamaa haala taateen bu'i. Madxuuran jechuun rahmata Rabbii irraa fageeffamaa haala taateen bu'i. Bu'i jedheen agartee kaa asirra. Laman tabi'aka jechuun agartee laman tabi'aka, namni si jala deeme, minhum jechuun banii aadam kanarraa nama si jala deeme, laman nama tabi'aka si jala deeme, minhum jechuun banii aadam kanarraa, ilmaan aadam kanarraa, la'amla'anna, la wallaahi la'amla'anna, ni guutaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin illee ni kakate akkuma inni kakatetti. La'amla'anna, wallaahi wa izzatii wa jalaali, jabeenya kiyya kakadhee, guddina kiyya kakadhee, la'amla'anna, ni guuta. Jahannama, jahannamiin ni guutaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Minkum jechuun agartee kaa isinirraa jedheen Rabbiin, jama'aa jinniitii fi ka'insii irraa jechu. Orma keetii fi orma agartee nabiyyanaa aadamillee warra qaalii godhee si jala deemeniin guutaaya. Ajma'iina, cufa haala ta'aniin guutaa jedhe Rabbiin. Maaliin? Jahannamiin guutaa jedhe warra si jala deeme. Rabbiin illee agartee kaa ijjannoo isaa ibsee jira duuba. Ibliis illeen ijjannoo isaa ibsee jira, Rabbi illeen ijjannoo isaa ibsee jira. Nama na dhiisee si jala deeme. Ati itti ifiisitee, itti iyyitee, akkana gootee, nama agartee qaalii si godhee si jala deeme, simaa waliin ibiddan naqaa jedheen. Ajaa'iba duuba. Dubbii jabduun nu eeggata, Rabbiin haa tiisu. ويا آدم يا آدم جاء ربي سبحانه وتعالى يقنا نبينا آدم إلا اسكن قبت أنت أتي في وزوجك جارتين تنتهى والين الجنة جنة كيس قبت جاء ربي فكلا نيادا من حيث شئتما بكفيت نرى نيادا جنة كنرى بتا ديما مرق ديما كابا كبا ديما بكفيت نرى نيادا جئين جنة بلاك ولا تقربا إسنين لمان إياتنا هذه الشجرة مكتمة إياتنا جئ ربي maal dhiiroo mukattiin sun fatakuuna isiniin kun lamaan ni taatanii yoo isin dhiyaattan saabaasaniin min alzaalimiina jechuu wala lubbuu fi miidhirraa taatanii mukattima tanatti hin dhihaatinaa jedhee rabbul izzati wal jalaaliin akkana jedhee Rabbiin itti dhaamee jannata keessa qubadhaa jedhee jannata keessa qubsiise jara lamaan. Fawwaswasa lahumaa fawwaswasa jechuun agartee kaa ni heewase ni heewase ni waswaase takkiyyuu itti hasaase takkiyyuu itti haasaye fawwaswasa jechuun ni haasaye lahumaa isaan lamaanitti ashayxaanu shayxaan waswaasa itti naqe duuba liyubdiya lahumaa akka agartee kaa mul'isuuf jecha isaan lamaaniif maa wuriya jechuun waan dhokate anhumaa isaan lamaanirraa min saw'aatihimaa jechuun hamaa isaan lamaanitti irraa waan dhokate isaanii mul'isuudhaaf jecha maali sun qaamni isaanii kasaalaa kun ashagamee jira agartee uffata qaban Aadamii fi jaartiin isaallee uffata kana irraa mulqee qullaa isaan baasuudhaaf jecha akkasitti dalageeya. Uffata kana irraa baasuudhaaf jecha akkasitti dalage. Akkana jedhe liyubdiya lahumaa isaan lamaanii mul'isuudhaaf jecha maa wuriya anhumaa waan isaan lamaanirraa dhokate jechuun waan isaan dhoysanii deemaniin uffatanii itti ashagatanii deemaniin san dirree baasuuf jecha jechuu ma'anaan. Min saw'aatihimaa jechuun fokkataa isaan lamaanii irraa jechuun wanni kun waan hin bareenne kaa awraa kana namni karaa sabbaasee yoo deeme namni gurguddaan kun akka itti fokkatu nama maraataa tokkoyyuu yoo argan uummanni ijarraa qabataa bira kutaami ka huccuun irra hin jirre ka awraan isaa raasaa jiru dubartii haa taatu dhiira haa taatu namnu yoo fayyaa qabaate silaa agartee huccuu malee hin deemu ka fayyaa dhabeellee huccuu malee hin deemu satrii haga san ufumatti qabee deddeema sanumaa namni hagam irraa cinqata ka cinaa irraa mul'atu nabiyyana Aadamii fi Haawaallee akka sanitti duuba awraa isaan lamaanii irraa sabbaase Ibliis akkam godhe huccuu irraa yaase mala inni itti dalage ilaala. Waqaala ni jedhe maa nahaakumaa isin lamaan waan dhoowgine rabbukumaa rabbiin keessan lamaan isin hin dhoowwine ana haadhihi shajarati mukattii tanarraa waqaala ni jedhe maa nahaakumaa waa isin hin dhoorgine rabbukumaa rabbiin keessan lamaan an haadhihi shajarati mukattii tanarraa maalidhaaf malee illaa an takuuna isin tahuu jibbansaaf malee malakeyni malaa'ikaa lama tahuu jibbansaaf malee aw takuuna takki isin lamaan tahuu jibbansaaf malee min alkhaalidiina jechuu warra jannata kanaan keessatti zalaalam ta'u kanaaf akkana isin godhee yaa Rabbiin wanni mukattii tana nyaatina isiniin jedhuuf akka isin malaa'ikaa lameen hin taaneef takkiiyyuu akka isin jannata kana keessatti zalaalam hin taaneef tanarraa isin dhoorguuf Rabbiin akkana isin godha mukattii tana nyaadha akka keessa zalaalam taatan jannata bareedduu tana keessa akka hin baane jeen jannata laalanii hin quufne maalaa eenyu ra'at walaa uzunun sami'at walaa khatara alaa qalbi basharin tasamiin keenya jee alayhi salaatu wassalaam jannata agartee waan nuu hime maletti nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ma'anaa isiidhaa waliigalatti wanni ittiin nu ibse jannata jechuun waan agartee ijji namaa takkaan argini waan qalbii namaatirra takkaan yaa'iniiti waan agartee walaa khatara alaa qalbi basharin jedhe waan takkaa gurri namaallee hin dhagahini waan akkasii achi keessa jiraa jedhe kana mara nabiyyana Aadamii fi Haawaan ijaan argan arganii jennaan jannata san keessaa bahuun feenere achi keessa zalaalam ta'uudhaaf jecha nyaatan isaan sobee abbaan murroo meelaal waan inni itti dalage waqaasamahumaa isaan lamaaniif ni kakate barni kakateefi wallaahi billaahi jedheen bar innii lakumaa lamina annaasihiin ani isin lamaaniif warra gaarii yaadu jeen bara akkana je'een isanuu kakuudhan dubbii gajjabeesse haala kanaan isaan sobe akka kanatti isaan dage bifa kanaan agartee kaakararraa isaan mayse duuba akkana godhe duuba meelaala waan inni dalage akkanatti dalage duuba sobee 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 agartee abbaa keenya faadhateen agartee jannata irraa akkana baase waan namni kun dalage dubbii as dhiyaattu miti. Fadallaahumaa isaan lamaan ni jagnoomse waan san irratti. Fadallaahumaa isaan lamaan ni jagnoomse bigruuriin jechuun daguudhaan. Daguudhaan isaan jagnoomse. Waan kana dalagaa je'een akkas keessa zalaalam taatan hangaarii isinii yaadaa ni beeka isin hin beeytanii je'een duuba. Aadamii fi Haawaa dhugaa itti seenarre yoo mukaan afaan hin qaban dubbiin itti dhufte. Falammaa zaaqaa wayita dhandhaman jedhe bari nuun nyaanneen dhandhamani. Ima dhandhaman akkana afaan kaa'atanii jennaan Rabbul Izzati wal Jalaaliin qaata dallansuu isaatiin dhufe. Falammaa zaaqaa waytima dhandhaman jarri lamaan ashajarata jechuun mukatti badat ni mul'atte lahumaa isaan lamaaniif saw'aatuhumaa jechuun agartee fokkataan isaan lamaanii hamaan isaan lamaanii suni maali owra waytima san agartee huccuun irraa fuudhamte duuba. Huccuun kabajaadhaa ta Rabbi duraan itti kaa'e waytima san irraa mulqe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Badat ni mul'atte lahumaa isaan lamaaniif saw'aatuhumaa jechuun agartee kaa fokkataan isaan lamaanii jechuun hamaan isaan lamaanii owraadha ka. Owraan ni fokkata yaa obboleewwan kiyya. Kanaaf agartee ijoollee daddaa'imman ittuyyuu waa maxxansanii deeman. Kanaafuu agartee wanni Rabbiin nurra kaa'e kun hin bareedu. Duuba kun irraa fuudhame duuba. Waxafiqaani seenan isaan lamaan yaksifaanii jechuun agartee kaa maxxansutti seenan alayhimaa jechuun agartee isaan lamaan irratti jechuun uf lamaan irratti min waraqil jannati jechuun agartee kaa baala jannataa ofitti maxxansu seenan. Dafanii baala kana muranii agartee bakka ooraa kanatti uf maxxansan duuba qaanfatanii qaanfatanii agartee achitti uf maxxansan. Wanaadaahumaa isaan lamaanitti ni lallabe rabbuhumaa rabbiin isaan lamaanii itti lallabe rabbiin aadamii fi haawaadha maal jedheen alam anhaakumaa sila isin hin dhoowwine sila isin hin dhoowwine antilkumaa isii sanirraa antil isii sanirraa kumaa isin lamaan antilkuma shajarati jechu isin lamaan hin dhoowwine agartee mukattii sanirraa wa aqul lakumaa isin lamaanin hin jenne inna shayxaana shayxaanni lakumaa isin lamaaniif aduwwun mubiin diina ifa galaa ta'e hin jenne maaliif shayxaana qaalii gootanii nyaattan jedhe rabbiin subhaanahu wa ta'ala ee rabbiin kaa duraanuu itti dhaqqabe waan isaan dalagan kan قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قالان جان سلمان ربنا ربي كين جان هوا في آدم لا شيطان تند أبي ورا هندتي هم جيته آدمي في أجرته هاون تن أرجتني ربي سامل كيسة إيجا بني تك بنيتي أجرته جراني بدي كيسم كني لا تقنطوا من رحمة الله هند بيتنا إسان كنوا ربي كرتان شيطاني ويتم ربين ما سجودو ضد جدين أكما أجرته أن إسا سجود سنة سجودو كما ملج أنا روكي أجرته أنا ون الرأومتي سروكي الرأومتي إسا والكتو إناجي إبونا فيت إيجا سني اللي أجرته rabbiin bu'e asirraa jennaan eegasuu agartee ilmaan aadam tana kararra taa'eetiin jallisa umrii na dheeressi jedhee kadhate yaa rabbi na araaramiin kadhanne duuba laala warri kun araarama kadhatan aadamii fi haawaan qaalaani jedhan rabbanaa rabbii keenya zalamnaa miinee jirra anfusanaa lubboowwan teenna wa in lam takfir lanaa yoo atiin kun nuuf hin araaramin wa in lam takfir lanaa yoo nuuf hin araaramin wa tarhamnaa yoo rahmata nuuf hin godhin لنكونن نتين كن نتانا من الخاسرين والرهون غير تانا جان قال نجي ربي سبحانه وتعالى اهبطوا بؤا جئن تسني بودا تيسني أرارمو رحمة سني قلوا وامبراتي بؤا جئن سرا إمو أرارمي في ربي ردبري في ساور جنتات قال نجي ربي اهبطوا بؤا بعضكم قرين كيسا لبعض قريرا فأدو دينها لتاتني بؤا جئن سرا كما تجيت أما جنة كيسا كبتون انجرتو جئن isintuu seera huduuda karaa lafa isinii kaa'e diige as keessa qubattanii as keessatti wal horuun hin jiru ganda addunyaa jedhaniiti asii gadi jira jannani samii keessa jirti ka ganda sanii gadduudhaa jedheen haala gariin keessan gariidhaaf aduwwii taatanii ilmaan teessan waliif aduwwii jedheen rabbiin arguu jirtan kaare waan Suuriyaa keessatti deemuu jiru waan agartee kaa Afgaanistaan keessatti deemuu jiru Yemen keessatti deemuu aalamu duniyaa maal goonaa kana sani jenna riidiyoon addunyaa waan kana malee waan biraa dubbatti ilmaan aadam takkana wal fixuu tana rabbi gaafsan dubbate kunu qaala hibituu ba'dukum liba'din aduw bu'aa gariin keessan gariidhaaf aduwwii haala taataniin jechuun horteen tantee waliif aduwwii haala taataniin horteen teessan isiniif waliif agartee aduwwii haala taateen ilmaan teessan duudaa gadi jedhee rabbiin asirra aduwwii walitti ta'anii kunoo ilaa gaafsaniitti hagarraa walma fixa oduu biraa keessatti agartee isiniif ibliisni waliif aduwwii haala taatan jechaattillee tafsiirri ni jira. Isiniif aduwwii waliif isiniif ibliisii jechuudha. Ibliis kun waaqa irraatti nuuf aduwwi. Isaallee waluma lolu jira. Walakum isiniif tahaadha fil ardi jechuun dachii tanaan keessatti mustaqarruun bakki sabatiinsaa. Bakki qubatiinsaa bakki sabatiinsaa isiniif tahaadha jedhe. Walakum isiniif tahaadha fil ardi jechuun dachii tanaan keessatti mustaqarruun bakki sabatiinsaa. Wamataa'un jechuun agartee kaa bakki qananiidhaa isinii tahaadha ilaa hiinin jechuun haga yeroo seboodhaa jechuun haga gaafa duutaniiti. Duuba bakki teen akkasii isinii tahaadha bu'aa asirraa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Bakki itti raggaatan isinii tahaadha. Kana jedhe Rabbiin. Qaala ni jedhe fiihaa dachima saniin keessatti tahyawna jechuun jiraattan wafiihaa dachima saniin keessatti tamuutuuna jechuun duutan jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dachima tana keessatti duuna kun akkuma agartan janaazli banii aadam isima keessa ciisa. ومنها اسمتنا الرأي تخرجون كافمتني جدي قيا قيامله دچين بران جرتو اسمتنا الرا كافمتني دچي اگرتي كا معاشري موت ربي رتي نما كاسو تبرات immoo tana keessaa kaafaman gaafa kaafaman namu biyyee ofirraa dadda'ee qabrii keessaa ol bahee gara dirree maashariif fiiga duuba. Yaa banii aadama yaa banii aadam qad anzalnaa dhugumatti buufnee jirra alaykum isinirratti libaasan jechuun uffata yuwaarii ka dhoysu saw'aata duuba saw'aatikum. Yaa banii aadama yaa banii aadam qad anzalnaa jechuun dhugumatti goonee jirra alaykum isiniif libaasan jechuun uffata yuwaarii jechuun dhoysu saw'aatikum hamaa keessan. Wariishan jechuun uffata bareedumaallee isinii goonee jirraa jedha Rabbiin. Qad anzalnaa jechuun buufnee jirra alaykum isinirratti libaasan uffata yuwaarii dhoysu saw'aatikum hamaa keessan jechuun qaama saalaa keessan jecha. Wariishan uffata kabajaallee isinii goonee jirra isinii buufnee jirraa jedha. Anzalnaa kan agartee ma'anaa isinii goonee jirraa jechatti fassaran. Yoo ma'anaa anzalnaatti illee dhiifne rakkoon qabuu jedhan. Maaliif rakkoo hin qabne jennaan agartee kaa uffanni kun roobni agartee samirraa bu'eetii dachii kana agartee biqilchee wanni agartee kaa uffataan dalagan kun waan sababaa roobatiin agartee biqileetiin hin jedhe waan sababaa roobatiin biqileetiin hin jedhe. Kanaaf jecha roobni agartee samirraa bu'ee dachii kanatti agartee biqilchee beelladaallee yoo taatu beelladaadhaaf agartee biqilchee beelladaan san nyaattee jiraattee wanna akka hoolaa fa'a agartee kaa dabbasaa isii irraa uffata kana dalaganii kana itti baanaa jedhan. Yoo agartee biqiltuu adda addaa tawaan adda addaa uffata irraa dalagan kanallee taate sababa roobatiin biqiltee kanaaf agartee anzalnaa jedhee Rabbiinii jedhan. Akkan jedhe duuba. Tayyib. Rabbiin akkanatti dubbate duuba. ولكم في الأرض مستقر ومتاع. دوب رب العزة والجلال أكنجل يا بني آدم يا بني آدم قد أنزلنا لكم بوفني جر عليكم سني كناف لباسا جتشون فتا يواري أفنس كالأيس تكي كسترو سوآتكم جتشون هما كيسان تكي فكتا كيسان وريشا جتشون أغرتي أما اللي أفتا بريدما سني بوفني جراج ولباس التقوى أفتا أغرتي صداتو ولباس التقوى جي ربين أفتا صداتو ولباس التقوى جتشون أفتا صداتو ذلك سنتو خير الرجال جي أفتا صداتو رجالا uffanni kun illee agartee ka osoma jiruu ta'ee uffanni ka sodaattu irra caalaa rabbi sodaadha jedhe rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ka irra caalu sodaa rabbiiti uffata zaahiraan uffatanii deeman irraa jedhe rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yoo zaahira kanaan uffattaree namni sodaa rabbii hin qabaatin faayidaan hin jirure. Zaalika sun min aayaati illaahi aayatowwan rabbii irraayyi sun aayatowwan rabbii irraayyi jedhe rabbi subhaanahu wa ta'ala. Sun aayata rabbii irraayyii mallattoo agartee tokkochummaa rabbii irratti nama qajeelchu jechuudha. Kana jedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Zaalika khayrun jedhe walibaasu taqwa. Libaasu taqwa. Rabbiin akkana dubbate duuba. Libaasu taqwa rabbiin dubbate. Uffata sodaattuu irra caalaa jedhe. ذلك أي اللباس خير لصاحبه من لباس الأولين. دوب ربنا كان جاء Bifa kanaan ibse. طيب ربنا كان جل ذلك من آيات الله لعلكم لعلهم جتون أكيسنين كن لعلهم أكيسان كن يذكرون جتون غرفة مني في ربي سبحانه وتعالى لعلهم أكيسان كن يذكرون غرفة مني جت دبي سنغوني وفتكنا كانت إساني بوفني جا ربي يا بني آدم يا بني آدم لا يفتننكم جتون إسن مكرين الشيطان شيطان إسن مكرين شيطان إسن مكرين كما أخرج أكا أغرتي أبا كيسان باستي مكرين كما أخرج أكا باستي أبويكم جتون أيو أبو كيسان من الجنة جتون جنة الرأك باستي آدمي في هوا أكا سنتي أكا سن مكرين يا أكا ورا مكرين باستي.